እግዚአብሔር በመንግስቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር ዋቀዮ አዱኛ ዱርሴ ቱሬራ አንገበረብራት ሞቱማ ሳት እንጅራ ዋቀዮ ሰዱማ ሳት እንጅራ ዋቀዮ ሞቱማ ሳት እንጅራ በከልቻፊ በሪ ዱረ ጉያ ፈልከን ዱረ እርገሞኒ ወቱ ኢኑ መሚን ዋቀዮ ሞቱማ ሲንጅ ሞቱማ ሳት እንጅራ ሰሚወን ኦሶ እንድሪሪ ፉሊ ለፋ ኦሶ ይሙለቲ ብክልቶን ኦሶ ይምብክሊን ዋቀዮ ሞቱማ ሳት እንጅራ አዱ ፋዴስ ወርጅወን ዱረስ ደደቢያ ይፎተን ዱረስ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ቱሬራ ቤለዶተ ሶቾ አንዱረ ሲንቢሮሊ በለሊ አንዱረ ቢነን ሶተገላና ዱረ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ አዳሚን አከቢሰ ቢፈሳፊ ፈኬኛሳ ፈኬኛሳ ቶቶይኑሚን አዳሚስ አቦሚሳ ወሶይንዲጊ ዋረ ዱረ ዋቀዮ ሞቱማ ሳቲን ጅራ ቱሬራ አባ ፊልማ ፈፉረ ቁርቁሉ ገለንኒታ ሀረ ዜሮ እንዱማ በረበራ አካ ዮሌ ጃለተምቶታ ዋቀዮን ፈካዳ ኤፌሶን ቡቆና ሸለኮሰ ተኩ ከበጀምቶተ ፊ ጃለተምቶተ ዳወቶተ ኬኝ ቢያላፍ ቢያከስተ ከንጅራተን እርጋ ቁልቁሉ ጳውሎስ ዋን ካሱን በርባቺ ሴፍ አከ ዮሌ ጃለተምቶታ ዋቀዮን ከንሶዳተን ከበጃቦቲ ከንፈኬኝን ዱቀቦታ ከንርደፍተን ቢየፈኪነ ገኛ ቢየጃለተምቱ ቢየሳፍ ሰብለሞን ኡንዲኑ ገመቹፍ ተኩማን ከሰጅራተን ኡመተ መጋለመቱ ጎድነ ኢሉ አባቦራ ወጠበጂጋ ፈጉያ አፉሪ ያንገሸን በረኩመ ለማፍቁዳ አፉሪት ወልገይ ጫምሳ ቁልቁልቼ ሲኖዶሲ ኩታ ቢየላለበ ኢሉ አባቦራፍ ቡኖ በደሌ ዱሬ ጳጳሲ ታኒ ከንሙ ደመኒፍ ኤቢፈሙ አቡነ ኤውስጣቴዎስ ዶክተር ዱሬ ጳጳሲ ቢየላለበ ሚኒሶታ አሜሪካ ፊ ጉድነ ኢሉ አባቦራፊ ቡኖ በደሌ ሲመና ኢሳኒፍ ታሲፈሜ ኩታ ቶኮፋ አከቲያኑቲ እስኒ ቀበኔ ዲሃኔራ ቱርቲን ኬሰን ንወሊና ተው Thank you.
Radebidan daawattoonni keenya biyya alaas biyya keessa jirtan hundi keessanu arra akkuma beekamu godina iloo abbaa booraa magaalaa mattuutti eebbifamuun abbaan keenyaa abuna Eustaatiyoos dhufanii biyya kana bulchuudhaaf amantaa biyya kanaa dargaggoo haadholii abbootii hundumaa jajjabeessuudhaaf akkanumas immoo amantaa babal'isuudhaaf gara godina keenyaatti dhufuu isaaniitiin gambeelarraa kaasee amma hangamattuutti kabaja guddaadhaan gammachuu guddaadhaan lafa teessoo bultaa isaanii kan ta'e magaalaa mattuu galaniiru. Amma kanaaf buleessa keenyaa wajjin yeroo qabnu akka nu wajjin hordoftan jennaa. Gahee keessaniif maqaa keessan akka dhiibsitan isiniin jenna. Tole galatoomaa maqaan koo Hundee jedhama. Hundee Tafarraa itti gaafatamaa waajjira abbaa langaa godina Lobbaa Booreeti. Kanaafuu waa'ee naannoo keenyaaf aadaa keenyaa waa'ee nageenyaa yaada qabda nuuf ibsanuu laaddaa. Tole galatoomaa warreen kiiloomeetira hedduurraallee abbaa keenya waliin taatanii bareechuudhaaf asitti fiddanii siin nu geessanii hundumti keessaniyyuu galatoomaa jechuun barbaada. Akkuma isin agartan simannaan abbaa keenyaaf taasifame waan ajaa'ibaati. Akkuma beektanu kiiloomeetira fagoorraa ka'anii kan dhufanii haa ta'u garuu barattoonni sanbataa uummanni amantoonni hundumtu bakka isaanii simatamuu qabanitti gaambeellaarraa jalqabee ammasitti karaa nagaa karaa jaalala qabuudhaan jaalalaaf kabaja isaaniif qabu ibsuudhaafi simannaa seena qabeessa ta'e jechuu kan isaaniif taasifame iddoo kanatti. Tole gaamee ergaa dabarsitanuu waa'ee nageenyaa waa'ee biyya kanaa aadaashee waan isheen keessa jirtu waan biyyi kun fakkaattu. Tole biyyi keenya akkuma jedhamu biyyoota nagaa qabannu biyya godina nagaa qabdu godina qabeenya uumamaan badhaatedha. Uummanni kun uummata qaroome ta'uusaa kan beekamu qabeenya uumamaa kunuunsuudhaan eeguudhaan kan inni baay'ee beekamu kunimmoo qaroomina kan inni agarsiisu. Qabeenya addunyaan kun ittiin boontu kan galmeessisellee godina kanadha. Nageenya kan keessaa madduudha. Hawaasi biyya kanaa godina keenya keessa jiraatu namaaf miti biqiltuudhaaf illee kabaja qaba jechuudha. Kanaaf kanarraa kan ka'e nageenya yeroo jedhamu ambaasaaddara nageenyaa yeroo miidiyaa adda addaatti jedhamu biyya godina nageenya qabdu ta'uu ishee kan ibsudha. Akkuma beekamu godina keenya keessa sabaaf sablammii 26 oltu jiraata jechuudha. Afaan adda addaa kan dubbatu aadaa adda addaa kan qabu godina keenya keessa jaallaaf kabajaan kan inni jiraatudha. Akkasumas immoo amantiin addunyaa irra jiru amantiin gurguddoon as keessa jiru jechuudha. Namoonni kun amantii isaanii kabajanii jaallatanii waliin kabajuudhaan kan jiraatanidha. Iddoo adda addaatti illee tuttuqaan adda addaa amantiidhaan walitti bu'iinsa adda addaa sabummaadhaan kana kanaan yeroo ka'u naannoo keenya godina keenyatti illee mul'atu. Inni kun immoo foorumii abbootii amantaa irraa jalqabee walitti dhufeenya qaamolee nageenyaa nuti abbootii amantaa wajjiniin qabnuun abbootiin amantaas immoo qaamolee bulchiinsaaf nageenyaa wajjiniin walitti dhufeenya isaan qaban irraa kan ka'e godinni kun nagaadhaan akka inni kabajamu ta'ee jira. Akkuma agartan guyyaarraa simannaa hedduu taasifame nama bal'aatee hirmaate garuu immoo qaamni nageenyaa hirmaate illee baay'ee xiqqoodha jechuun inni kun immoo hawaasa nagaa ta'uusaa ofiin kan eegu ta'uusaa ofiin nageenya kan barbaadu ta'uusaa agarsiisa. Akkasumas immoo jaalala abbaa keenyaaf qabu simannaa isaaniif qabu kan agarsiisu waan ta'eedhaafi. Godinni kun godina nagaa qabudha. Godinni nagaa qabu immoo godina eebbifamaadha. Abbaan keenya immoo isa kana daraan itti nu eebbisanii biyya nagaa qabeettii akka isaan taatu abdii guddaa qabna jechuudha. Isaanis immoo hojii isaanii keessatti nageenya barsiisuudhaan akkuma ammaarraa jedhanii nageenya waa'een abbootiin amantaa yeroo ka'u nageenyatu yaadama waan ta'eedhaafi nageenya kanallee akka isaan nu babal'isan akkasumas immoo paappaasiin kutaa lallaba kan keenyaa duraanii kan turanii eebbifamuu abbaa Miikaa'el illee yeroo isaan fooniin nu addaan bahanii baay'ee gaddinee turre. Isaanis immoo godina kana keessatti amantoota illee kakaasuudhaan hordoftootti isaanii akka isaan amantii isaaniitti cimanu gochuudhaan ijaarsa adda addaa babal'isuudhaan dargaggoon akka inni mana amantii isaatti deebi'u waan guddaa hojjetaniiru waan ta'eedhaaf keessattuu immoo namni afaan isaatiin baratee akka inni tajaajila mataa isaa argatu akka inni amantii isaatti cimu taasisuu keessatti hojii isaaniillee kanaan dura nu jalqabanii isaan kun immoo itti nu tufsiisanii daran cimee nageenyi amantiillee kabajamee nageenyi naannoollee kabajamee kan ittiin deemnudha. Biyyoo nagaa taateedha amantii ofii kan ba'anii kabajatan waan ta'eedhaafi aangoonaa muuxannoo godina kana keessa jiruudhaan sagantaan amantaalee laallatu hundumtuu yeroo kabajamu karaa nagaa ta'eedhaan amantiin tokko tuusa tokkotti hin bu'in taraa dabaree olii baasuudhaan illee kan isaa olii kabajaa turan waan ta'eedhaafi muuxannoon iddoo kana jiru dhugaa dubbachuudhaafi biyya jaalalaa biyya kabajaa akka seentaate namnuu dhufee argee ragaa ba'uu danda'a kan jedhu kaasuudhaaf.
baayyi galatooma ergaa dabarfattanu qabaattanii dhuma irratti dabarfatta. Tole galatooma ergaa nuyi dabarsinu qaamoleen nageenyaa abbootii amantaa wajjiniin ta'uudhaani. Abbootiin amantaas immoo qaamolee nageenyaa waliin ta'uudhaani hojii nageenyaa muunaatti hojjenne kana hawaasa nagaa ijaarre kana keessattuu immoo dargaggoota irratti dhiyeeffatame. Dargaggoo irratti keessattuu manneen amantaa dargaggoo irratti hojjetanii dargaggoon gara amantii isaatti cimee akka inni nama nagaa ta'u, nama misoomaaf hirmaatu akka inni ta'u karaa abbootii amantaatiin hojiin hojjetamu guddaadha waan ta'eedhaa fi isaanis illee kan nu hojjechuudhaaf waadaa nu seenaniiru. Kanaaf qaamoleen nageenyaa abbootii amantaa wajjin abbootii amantaas immoo nageenya biyya kanatti ibsu keessatti waliin akka isaan hojjetanu dhaamsa guddaan dabarsaa. Galatooma ulfaadhaa. Baay'ee galatooma sin galateeffanna. Dursanii abbaan keenya akkuma nu barsiisan mata dureen isaanii mata duree kooti. Boqonnaan isaan jaggasan boqonnaa kooti lakkoofsisanuma. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 25 irraa eegallee waggaa laalle inni hundumaa siin barsiisadhaan nuun jedhe Yohaannis. Inni han jedhame hafuura qulqulluu guyyaa har'aa kana waaqayyo qulqulloota duka bu'oota isaatii dursanii afaan tokko, dursanii qooqa tokko, dursanii jecha tokko namootii jechuu fi dubbisuu qaabachuu danda'assanii guyyaa har'aa qooqa 71 itti da'uudhaan qooqa 72 akka dubbatan tan isaan godhe waaqayyo keenya nu galatuumoo. Dursee han jiru inni qooqni keenya oonyuudhaa jennee waggaa laalle seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti waggaa laallu wayitinaa garuu ahadee kan faransa wutuu ibraayist afaan tokko qooqa tokko jecha tokko dubbii tokko kanaan dubbatan innis immoo iyyuu ibraayist han jedhamu kanaadha. Tolegaa kuni maalidhaan bade maalidhaan fagaate namooti maalidhaan walii galuu dadhaban gabaa bahanii walirraa bitachuu maali dadhaban wal dubbisuu walitti araaramuu wal jaalachuu walii galtee maaliif dhaban oggaa jennu. Bara gamoo sanaa ol irratti yookaan immoo biyya Baabiloon irratti biyya Bittinnoofti irratti gamoo ijaarreeti waaqayyo jalaa dhokannee jiraannaa. Bara Nooh namootin bishaan daffaadhan tan dhuman, bara Loox namootin abidda boba'een tan gubatan, laboo badhaan tan dhuman, iddoo itti dhokatan holqa, iddoo itti dhokatan gamoo, iddoo itti dhokatan dhabaniiti. Nuti garuu iyyuu gamoo lafaa ka'ee samii tuquu danda'u ijaarreeti isa keessa dhokachuudhaan waaqayyo jalaa dhokannaadhani. Waaqayyo jalaa baanaa jedhan cubbuu jalaa dhokachuudha malee waaqayyo jalaa dhokachuu hin ba'uun hin danda'amu. Konkumattuyyuu hin danda'amu. Maaliif waaqayyo hunda keenyayyuu gara harka isaa keessatti nu qabeetee hin jiru. Ahazi alam ba'iraahu. Addunyaa kana hunda gara ofii keessatti qabatee hin jiraatu waaqayyoon. Hammatee hin jiraatu gara waaqayyo keessa hunda keenyaa hin jiru. Garuu namootidhaa hin galleefi gamoo ijaaranii amma abbaa waraanne, amma ilma waraanne, amma hafuura qulqulluu waraanne, amma ergamaa isaa waraanne, amma tambitaa, amma tammirgaa. Qulqulloota ergamoota waaqayyoodhaa Mikaa'el, Gabriel waraanne ichaa turan hiikkanaayyuu. Gubbaarraa seexanichi immoo fokkeechisee tan tooyyuu wanna dhiiga dhibe fokkeechisee teeboo gaddeebisaaf hiikkanaa'u. Balaasanii waaqayyo mufatee tan tooyyuu koottaa gamoon kun haa diigamu. Qooqni isaanii tokko dubbatan kunis yaa hafu. Dhakaa han kennu dhakaa, biyyee han kennu biyyee, suphee han kennu suphee, bishaan tan kennu bishaan akka hin ka'in addaan kutanii haa dhaaban tan jedhuun waaqayyo hoosan gadi bu'ee tan tooyyuu qooqa isaanii walitti jalaa makeedha, walitti jalaa laaqeedha. Sa'aatii sanigaa afaan tokkorraa gara 72 han geeddarame. Isaan booda asfiri suphee oggaa jedhan bishaan tan kennu jira. Asfiri dhakaa oggaa jedhan biyyee tan kennu jira. Walii galtee dhabaniit gamoo akkan ijaarra gamoorraa gadi bu'anii hafanii. Saniin booda immoo han dhaabame san waaqayyo fokkeechisanii akka isaan itti mul'ee fi akka waaqayyo jedhanii isaan ilaalle qilleensa biyya Baabiloon irraan kaasee waaqayyo harkaa diige. Saniin booda namootin garagaratti addaan bifittifamanii afaan isaanii walii galtee dhabanii cinqamaa turanii kanaayyuu. Guyyaa har'aa kana garuu iyyuu waaqayyo erga gara samii ol ba'ee guyyaa 10 booda erga du'ee ka'ee guyyaa 50 maffaarratti guyyaa har'aa kana
abbootin duka bu'oonni iddoo tokkotti walitti qabamani inni iddoo tokkotti walitti qabamaati bataskaana irratti yerusaalem keessa hin bayina qulqullittii bataskaana keessa hin bayina achi dhaabbadhaatii afuura qulqulluu dhaggeeffadha eeggadha jedheeni wanta tureefu iddoo tokkotti hoggaasaa walta saawwaniin eeggachaa jiraatan samiirra afuurri qulqulluu ganama har'aa sa'aatii sadiirratti gadi bu'uudhaan handursanii afaan tokko dubbatan afaan 72 akka dubbatan 71 itti dhufe waaqayyo guyyaa har'aa kana abbootii keenya nu dubbiseera jechuudha galanni sana waaqaa inni hundumaa siin barsiisa akkuma sinitti mee ani gara abbaa kootii gara samii ol hin ba'a afuurri qulqulluu sinii ergama innis paraaqilitoos jedhama duratti abbaan keenya nutti maniiru paraaqilitoos jechuun furmaata waggaatti kennine iddoo jahaatti furmaatamaa iddoo torbaffaan xumurata isa duraa paraaqilitoos jechuun massafsihii gammachiisaa jechuudha namootin addunyaa kanarratti gaddanii tantoon cinqamanii jiraatan hundi sammuun isaanii biliisa ta'e hirriiba hannabe hirriiba argate hojii hannabe hojii argate dhukkubni tanqabe dhukkuba irraa fayyee tantooyyuu biliisummaadhaan gammadee han jiraatu massabsii jechuudha paraaqilitoos jechuudha isa lammataa paraaqilitoos jechuun naazaazii namootii gaddan hunda gaddi isaanii akka irraa fagaatu hangadda irraa fageesse gammachuu fiduufi paraaqilitoos jechuun matsini'ii dadhabaa hunda lallaafaa hunda dhukkubsataa hunda jajjabeessadha paraaqilitoos jechuun mansihii cubbuu tan hojjete xurii tan qabu hunda xurii irra tan dhiqu han qulqulleessu nama gaarii han godhu cubbuu irra tan fageessu dhumarratti naazaazii namooti kan hundumaayyuu tasgabbeessee erga fixee hunduma irra gammachiisee erga teechisee hin buudarra xurii isaanii erga irraa dhiqee irraa hin buudarra heyooti akaala heyooti jiruu bara baraa kenna jiruu bara baraatan jiraachisa qaamni isaa immoo qaama nagaa qaama jiruu hanta jechuudha paraaqilitoos jechuun addunyaa irratti aggaggaalaallee namootin bishaan namoota irratti dhangalaasanii ta'uudha maqaa waaqayyoo odaa ayyaamne maqaa abbaa tan ilmaa tan hafuura qulqulluu odaa ayyaamne waaqayyoo odaan kadhanne waaqayyoo odaan galateeffanne lafumaa kaasanii bishaan nama irratti naquudhaan hafuura qulqulluu sirratti roobsise jechuun hin danda'amunne aab abbaa jechuun lapheedha waldi jechuun sagaleedha manfas qidduus jechuun hafuura qulqulluudha har'a hafuura qulqulluu akka hin baafanne han nu godhe maal hoggaa jenne hafuurri qulqulluun akka nurra bulu yaada keenya laphee keenya keessa abbaan sagalee keenyarra ilmi hafuura keenyarra hafuurri qulqulluun akka bulu of gadhu dhiisuu keenyarra an tan ka'e amantiin homaa rakkoo ofirraa hin qabdu bulchiifni rakkoo qabaachuu danda'a amantiin xurii ofirraa hin qabdu yaanni keenya dubbiin keenya nuungalleen keenya xurii qabaachuu danda'a dogongaraa hoos sirreessine ayyuun jira jechuun beekan jira jechuun guddaan jira jechuun inni cimaadha jechuun wanna hin danda'amne inni dubbataan addunyaa ammas akkana jedheera addunyaa kana tan miidhe warra hin baranne doofawwan dogongoraawwan odaa hin taane tan baratee balleessetu caala jedheera isa kanaadha kanaafu addunyaa kanarratti of gaalaallu hafuura qulqulluu simachuudha hafuura qulqulluu argachuudha ganama sa'aatii sadiirratti barraaqa irratti isa kamiidha eessaa fuudhaniidha kuni maalidha ganamaan hin machaan farsoo hin daffine daadhii hin daffine waynii hin daffine dhuganiitii jechaa turanii akkanaa jiru oggaasaan qooqa gara garaatiin qooqa baay'eedhaan oggaasaan dubbatan yeroo isaan barsiisan yeroo isaan beekan oggaa argan namootiin baay'een isaa hin amanne akkanaa jiru hanga har'aatti biyya akkanaati irraa dhufanii nuti kunoo kanaan dubbannu kuni keenya qooqa keenya eessaa fuudhanii dubbatanii miti dubbachaa han jiran qooqa namaa galuuf qooqa iftoomina qabuumooti machaaniiti ganamaan dhuganiiti jedhan achuma keessaa dubbataan duka bu'oota waaqayyoo 11 keessaa 10 callisanii hoggaa jiraatan tokkichi gahee harka kaasee san tooyyuu achuma keessaa harka baasee miti akkasan jettanii mooti nuti hin machoofne hin dhugne ganama irraas amma sa'aatii 3 kuni waaqayyo irraa tan nuu kennaafi hafuura qulqulluudha hafuura tasgabbeessadha hafuura gammachiisadha hafuura jabeessadha hafuura nagayaati hafuura bara baraan
umuri nama kenuti handaga jadi dubatera cuma kesa duka buah wakayo tokich kanafu mati wakayo akuma dursen to abotin kenya dubatan afur kulkulu samid angkan hangare buwe abidde fukkate tantoyu labobe tanto aboti kenya akkasani taut nagayara akkasani taut koga akkasani taut amantida hankenna mefi duranta suratan labbeni sani jabate akkasorane tanta efi duran tan cengkaman kesa bilisum mata argatani duran tan daddaban jabeyenya tan argatani isakara afura kulkulu echu kanafu nutis barabaran mana waqayyo te debudan waqayyo kenya arkafudan salafachudan sagadudan har bor uftane yene odagu yahim belamne gabbi debi kesa ni tan to waqayyo atinu fayise atinu gay aboti kesa tan ketef afura kulkulu fisnu kenu jabeyse yechuda kanammo yu akum agar tan tan duru bannetu saati gedde kesani wala garreera wolin turre kawala gadami abba taklet wolin turre nanno hospitalat woli garra kama turtan ama at turtan bay sen namat agama gedde kalesun gedde ta etan to hinabne guya gedde badu kanarat guya tasgabbin guya gammachun argamu kanarat waqayyo kenya ammas eddo doktor rat doktor eddo e bifamo rat e bifamo eddo dursa kondala bappa hota tirret dursa kondala bappa hota abakeñ biyi alati america kabarra minnesota fi nanno walira no fidani heddu kenya kes harras akasan no taan tanute ki siwa kayo kenya no agana to no ega ke summa simachu sinitni mamun bekama ega ke summa kubachiso sinitni mamun te imbekama hojin ke sanmas tanma sanchal misomn ke san nagayan kesan guddin kesan amantin kesan barumsi kesan khorsisun kesan daldal kesan tarmakana calo akkato bayinesni hawina khosin akkatolten khosin akkat mijoften khosin akkat qopoften nutis karanu rafagato garad afagenya hankabo garano fagane karafagatus guyada damu halkan hunde ndemama dukkan ina manambisu tanama ambisu jippa lola surana wali galte dabu kunintaw ilmina mamoyu mila male biyankabu waqayyo hundurat nanno waqayyo tiratte kun duberti kun ira anjeru njiru kuni gudda kuni tinna anjeru njiru kuni gudda kuni bicu anjeru njiru kuni manguddo kun daima anjeru njiru kuni jolle anjeru njiru kanafu yu kana goduda hundi kenya yu garama waqayyo dufu aboti kenya waltima kamu sagare waqayyo da dagaw wala gefachu tasgabaw wolimbaw wolingalu wolittararamu wolinjirachu woljabesu harkaul qabu wolguddusu wolfurdusu kuni baratamu qaba isaho hintane tokko gama hetan tok gamanarratti dallana ma diba dallana ma diga karana ma tcufa ani kartan qaba kullafakot yecha enni tambiru wadu madorra jiruyu wan tokko kan qaba ibani gari basu indanda amoni qita jiraachu wolimbaw wolingalu wolinjiraachu wolinaw ke kiyya kiyya ket anesi sitmo anada ho hinjedamne kuni amanti sintaw jurumma sintaw ummata sintaw bekuma sintaw kana barbaachu kana foyu enni hunduma simbarsisa jedamera ongela yohannes bukanna kudafur lakofari demi shanir ugalaltan agartani waqayyo abakeya no barsise saatin baratis dufne sinagare sinisintole uftari no agartani akol gafanna kolin jiranno juru barabaraya kudina barabaraga amanti barabara waqayyo ndakeya fon waqenno garatoma jiradda ogaw gasna ago waqayyo rafneto akakanu nugode galate fanne kidaseran ya amma yero amma kanat tanasin nugai isawanta galanisa ya galu wa wahabka tsagaka laigwale mayaw arag usta samai tsewi waka tsewa farfata waqayyo tanjay antay
قدوس داويت قلقلو داويت مال جده كنكيت علمونا ماتف كنتي واقع يتنو كنسا مال جنه وقالالو كن باينو كن سنكيتشا تنراكنا لالون دنديني يجد ووحافك سقاك لغوال مهو أكما ورى دوكا بوطا غافا بلتي شانتماسان رد منساني كيتشا بلورساني شوفاني ودمتانو أفرا كل كلوني إساني رد تكبو إساريت إن إسني سارغرو أسمت منا كيتشان كيتشات منا واقع يو كيتشات كيتشات ودما جراتانو ساساب دبداني ولتدفتاني باك جرتانيت أفرا كل كلوني سني بوي يتشارا أكاميت سني بوي أباتو رب أبوتي كينيا ربوليتي أفرا كل كلوني سني كينا ميجرا مالفي تناندورا غدي كيتشا ترتاني أباكي كان أبدانيتي حزاني رتور تنجيتشار غدي رتور تنجيتشار أبا أمني جتاني واقع يمال جرا إيادي غاكمو إغوالي ما وطاتو كنو أبا أبدانيتو إجولي أبان كابني أكتاتا نسنم قدو جرا واقع يمال ijolle abban kamni sinin godu kanafu abba sinin fanke najedit waqayyo aboti kenyar ebifamto ta aboti kenyar buleto waqayyo abba sinin fideti isin gammachise manfas qedus yechan tangammachisu yechada kanafu baga gammadani baga waqayyo sin gammachise Parakletos yechan afan greek niti Parakletos yechan buketan abatu yechan tangargar tangammachis yechan warra gaddirre tori tangammachis yechan abanke chani wambokatanif gaddirre turtani arramu arachal kaveto gammachurra wanta tanif baka yo tankana gode galani saya gawu ani abotin baye barsisani kana chala dubachu imbarbadu wannu madage nye kanan wakayunu ayebisu garafundura wujake nyati wajinde mna ammanu ga arramo garu kabbalada wakani mo somi kana somi tanandura akuma akuma nyata waqayyo fasika kabayati akuma turre amma mo boru somedin sena somi kanagar arramale wanin janif megalle tok balaya go no nuga asumarattan abu barwada unduma fu galanni waqaya tawu kan majechun baka subhanahu wa ta'ala Atios doktor ebfendot apotiko kondalo tapasota akasumas otgege saulana manalu mawali kala apotiko luhot wala yankoda gonot undge san matin waqayyo kambultani dubada kambultani sagalen ke san dagam kambultani amen waqayyo banken undake nyojin tay akabafam nufnu hagar garu ulkhanit abbanetu hargagenya sirrit sagale agechisne rukuta sirrit lilil an walim farfan waqayyun undake nyojinato waqayyo tikse khoti bekamdo matei waqayyo tikse khoti bekamdo mate homan sodadu enamdi khoti Homan sodatu inaftikoti wakayo tikse koti
bakano mate wagayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti halgani hefuya isatik senku ofine ku waridi nako wakayon kaba kufa komiti homazin shako inabdi koti wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti leye mbeku anti wamade makake guda abdi gudade utwati jire silavedera uta konfato nagara wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti bowa keseyo anyona deme mafarafa ma elgansi wame yonati tae wanti amani nawe jinjirta sodatwane wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti dinatni kondu otolayani tofonkos kute hirazatini senako bade anafaresi karena mota sanate sise wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti wakayo tse koti bakano mate wakayo tse koti bakano mate homan sodato inabdi koti homan sodato inabdi koti galate tamara hanga barabarati galate tamara hanga barabarati hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati eye hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati galate famada hanga barabarati galate famada hanga barabarati hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati eye hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati galate famada hanga barabarati galate famada hanga barabarati hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati eye hanga barabarati motidati hanga barabarati motidati waye kenima olma kenima maluma kenima waye kenima kocha kenima watuma kenima iye ya yesus atajala tama ya yesus gutaga iye ya yesus wakakala jama ya yesus wakalwa kefama waye kenima olma kenima enyuma kenima waye kenima olma kenima wakuma kenima iye ya yesus
وكجال تما يا يسوع غفتك بجمع يا يسوع وكك بجمع يا يسوع وكك بجمع ويكنما ألما كنما ويكنما ألما كنما غارما كنما يا يسوع وكك بجمع يا يسوع غفتا جالتما يا يسوع وكك بجمع يا يسوع وكك جالتما ايفيفاما anamma kan argamnu godina ilu abbabura magala mattu kawala falagayot qidist kidane brat angafa kantate wallagarra jimmarra kanasi mogodina kenya kessa babaani abbotin ebifamun badan akuma kanas barsisan be kamtun badan kan kessa banida umri era kan lakofsi seda kawalli kuni arammo gamo kanai jarudan gara fundurat gara college of university ti guddisudaf tattafi guddan wango da majiruf warri biye ke sabiye alajir tanundi ke sanu gara biye kana gara kawala kana akannu ilaltanu akayadattanu bekumsa ke sanin qabenya ke sanin gargar sa hunduma kanu gotanu isini jenna wa miccha ke irga ke dage sani kawala kana jajjabesudan ijolle amargitan kana barattota kana ana ra dufani afanin baratani bataskana bana cufame banudaf gargarsa godame fi akabaanu kanjedu kayo gudda qabate wanjiruf kutallalla bagodina ilo ababora isinis kanarat ojidera akka oji gudda akanu ojettanu sinin jenna isumarattu kawala kana tumursisudaf akka kutallalla bakana kaysati dalate baye kanjiru kana kabule sakenya bakura sabakyan mirataba asaffa kara daban sanan gargar sa guddanu goda jiranun akuma kana simmo waldoti nadadda kana kadandi kulkulota gargar sa gudda goda kan jiranun akanura wattan jenna kana rattinu fargama kanko da kon bikla branun jerama kanan nufe ananon no salle gende darbati kanan baracha jiru gadami kulgulletti kidiste kidane mirati mattuti ega barumsa guya tumure dawiti tumure amma barumsa addada kanto warrotan lubota dadati barbachisan wantawun baracha jira kanal kanisimmo uddase malkamare malka yesus kan kasitu tumure kidase fizema barachu tanjira amma walu magalatti ani kayyonko kanani do kana jiro baradde baratto namota baran namota bojia manejeran barsise na debisu damana abdandamet sinisi monu cina da battani nu jajjabesu ndirka makesani akuma sinijiraltan gibbin kun wantota heddo kulkullu abbanken abbanuti jallan abbanuti abdi gudarra kanne tur abune mikael kana wan kan wan heddo so jetanu nunis buuranu ftani akanuti do kana targamne barumsa kanalle egal insa beta kristani qofa sontan insa sillase sijarudan insa sillase jechun monama insa sillase so jaranu ega waqni biyala fa kanarat namajallet idme de ranjirachi su wantefi garasa ti fudate amas insa anjemarame kun akanni galmanu fgau insa beta kristani qofa sontan insa sillase jemarame kun sakanni karatinavn adaranis ninjechu barbada betalay ebifamo abba kenya abune ee wasdaati oo siiraan immoo wantan jechuu barbaadu gaddabbaa keenya kan nurra ture kana amma gammachuutti jijjiiranneerra gammachuun kun immoo akka nitti fufee wanti jammarame kun galmanuuf ga'u adaraasiniin jechuun barbaada kana galatooma ਸਿਕ ਹੋ ਹਵ ਜਾਵੇ
አምላክነ በደብዞ ክርስቶስካም ራዮሙ ዋለሎም ወስከላለም ጌታ ሆይ ህዝብን አድን እርስተንም ባርክ ጠብቃቸው እስከ ዘላለሙም ከፍ ከፍ አድርጋቸው ጌታ ሆይ ህዝብን አድን እርስተንም ባርክ ጠብቃቸው እስከ ዘላለሙም ከፍ ከፍ አድርጋቸው በአንድ ልጅ በጌታችንና በአምላካችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በክብር ደግሞ የዋጃሃት ቤዛም የሆንካት ቅድስት ቤተክርስቲያንህን ጠብቃት። ለንጹህ ወገንና ቅዱስ ለሆነ ህዝብ ማድሪያት ሆነ ዘንድ የጠራሃት በዚች ቅድስት ቤተክርስቲያን መጥታችሁ ተሰብስባችሁ የጸለያችሁ የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስን ቅዱስ ሥጋውን የበላችሁ ክብር ደሙንም የጠጣችሁ በማወቅ ወይም ባለማወቅ የሰራችሁትን ኃጢአታችሁን ይቅር ይበላችሁ። ስጋ መለኮት ስለሚባል ስጋዊ ህግና የስርዓት ደም ስለሚሆን ደግሞ የአሸናፊ የእግዚአብሔር ልጅ በድንጋሌ ስጋ በድንጋሌ ህሊና ህትምት የምትሆን የማርያም ልጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ባለፈው ይቅር ይበላችሁ፣ በሚመጣውም ይጠብቃችሁ። ለዘላለሙ ከኃጢአት ማሰሪያ የተፈታችሁ ንጹሐን ሁኑ። እኔንም እናንተንም ለመንግሥተ ሰማያት የበቃን የተዘጋጀን ያደርገን ዘንድ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ ንበል 12 ጊዜ። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ ከማሁ በእንተ እግዝእትነ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ ንበል 12 ጊዜ። በእንተ እግዝእትነ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ ንስሐን የምትቀበል ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይ የእኔንና የሕዝብን ኃጢአት ይቅርበል። የማይሰራ ኃጢአት እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር ያሉ ምስለ ኩልከ ሰፎ ኩለነ ሁሉ ባረከ ሰላም ሰብሩ ወረደ መንፈስ ቅዱስ